I don't care. Nadabun dandesani. Isin raji masarat ramal fetan. Gunung isi fetan ini dari beber. Kayaknya ya cuciru. Ani akan amat kok khadade. Khadat narra jirti. Khadat ya khadade. Khamok narra kebele fajisu. Wakai yura aja. Nama jese. Malgolin nama jese nang khadade. Kada chungai koti faisungai wakayoti. Mee gara macaafa qulqulluutti gara macaafa qulqulluutti deebinee macaafni qulqulluuni dhimma kanaan wal qabsiisee maal jedhaa jedhu yaada muraasaa ilaallaa. Gara chaanaalii E20tti baga nagaadhaan dhuftanii nooraa isiniin jenneerraa har'a dhimma raajii masratii wajjin wal qabatu namoonni maal jedhanii fi macaafni qulqulluun immoo maal jedhaa kan jedhu gabaabaatti walii wajjin ilaallaa. Hamma dhumaatti hordofaa irraa barattu jedhee yaada. Namoonni asuma maatiin taane chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a. Mee viidiyoo jechuun kiristaanatu hin taane musliimni hojjete kana ilaallee walitti deebina. Korban kana meediyaarraa raajiin masarat nama jeesse maal yeroo namni kaleessa dheen gadda fayyunaan lallabduu akka kana kadhachuun ga'ee kooti fayyisuun ga'ee waaqayyooti. Jalqaba irratti akkuma isin dhageessan isin raajii masarat irraa maal feetan gunuma isin feetan hin dhadhibee bar kayne jechuu jiru ani akka nama tokkotti kadhadhe kadhaan narra jirti kadhaati kadhadhe hammoo narraa qabelee fayyisu waaqayyoodhaa jee jira ga'eetti kadhachuudha ka fayyisu ga'ee waaqayyooti badhuuguma ga'a. Fakkeenya tokkoon isin eegan sheekna keenya imaamni masjidaa tokko nama dhukkubsate tokko yoo du'aa'ee godhe yoo rabbiin sababa sanii fayyise sheekaa fayyise jenna moo rabbii fayyise jenna sheekni ni kadhateef rabbiin ni fayyisee jenna nu birallee sheekni ni jira Itoophiyaa guutuu keessatti akka islaama sheekotiin nama dhukkubsataa ni kadhatti tun quraanatti qaraatee kadhatti tun du'aa'ee si gooteetuma kadhatti san keessatti ammoo namni sun kafayyuu jira kaduu jira jechuudha gizee du'ee hoo sheeticha du'aan isaa hin qabalamtu yoo inni xiqqeeffamu takka illee nu biran jirtu jechuu maal jennaan already ni beekna kanama fayyisu kanama ajjeesu rabbi. Inni sakka jechuun jirutti anneen kadhadhe hafayyisuus hajjeesuus waaqayyo sun jee rabbii tokko jechuudha. Asii jechi maal irraa barbaadda duuba dirqama rabbi seetanii rabbi ergata seetanii raajii masaraa jechuun rabbiin hin ergamne ergamaa rabbiitii miti. Sheekuma akka masjiida keenyaati inni sheeka jechuudha. Innis sheeka masjiida isaaniiti. Masjiidni hundinuu ka rabbiiti. Isin himee kan jedhamu amma dura quraana rabbii keessatti masjiidni guutuu ka rabbiiti. Irreetu maqaa kiyyaa keessa yaamamaa jee jira rabbi hamasarat baas ka rabbiiti. Fayyisu hajjeesu rabbi isaa miti. Innis ergamaa rabbiitii miti. Akkuma nuti sheekotii hedduu imaama masjiida hawaasaan deemu qabnutti innis sheeka masjiida isaaniiti hawaasaan deemu jechuudha. Hawaasa tajaajilu. Kanumaa jechuudha ka barbaachisu. Kanaa achi namni tokko lafa tanarratti lafaa ka'ee nama ajjeesuu hin danda'u, nama fayyisuu hin danda'u, waan takka illee godhuu hin danda'u. Ilmi namaa lafa tanarratti namni miila lamaan deemu jechuudha. Garuu kadhannaa siif godha. Meebii qeebalamuu malti? Qeebalamuu dhabuu malti? Agartanii namichi kun waa'ee raajii masratii wajjin wal qabatee yaada inni kennee fi yaada namoonni keenya paasteroonni keenya luboonni keenyaa fi namoonni charchii keessatti guddatan tajaajiltoota nu ofiin jedhan immoo yaada isaan kennan feesbuukii irraa tiktookii irraa yuutuubii fi kallattii adda addaatiin yaada isaan kennaa jiran argaa irra jechuudha hundumti keenya. Kanaafiyyuu yeroo itti ormii gara keenya goreeyyuu akkasitti yaada qajeelaadhaanii dubbatu nummoo silaa waan tokko wal qajeelchuun waan tokko wal sirreessuun yookiin immoo kallattii barbaannee wal gorsuun utuu nurra jiraatu addabaabayitti namoota gooftaa hin amanne wajjin namoota gooftaa hin fudhanne wajjin akkasitti baafne addabaabayitti yeroo wal arrabsinu kan argu caala wanti nama dhukkubsu tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Mee gara macaafa qulqulluutti gara macaafa qulqulluutti deebinee macaafni qulqulluun dhimma kanaan wal qabsiisee maal jedhaa jedhu yaada muraasaa ilaallaa. Hamma dhumaatti turaatii yaada keessan immoo komentii irratti barreessuu hin dagatinaa. Amma yeroo ammaa kana namoonni bakka lamatti qoodamanii jiru. Namoonni tokko maqaa raajota jedhu dhaga'uun barbaadanii namoonni tokko immoo kan raajummaatti amananis jiru. Namoonni tokko garuu waldaa kiristaanaa keessaa ta'anii pheenxeedhuma ta'anii raajummaa kan jibbanii fi raajummaatti gonkumaa tasumaayyuu kan hin amanne baay'ee isaaniitu jiru. Macaafni qulqulluun dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee maal jedhaa? Hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 17 hanga 18tti guyyaa gara dhumaatti akkana hin ta'a jedha Waaqayyo. Foon qabeessa hundumaaf hafuura koo nan kennaa. Ilmaan keessaniif intaloonni keessan raajiin dubbatu. Dargaggoonni keessan mul'ata hin argu. Maanguddoonni keessanis abjuun abju'atu. Eeyyee guyyaa sanatti hojjettoota koo warra dhiiraa fi warra dubartootaaf hafuura koo nan kennaa. Raajis hin dubbatu jedha. Macaafni qulqulluun guyyoota dhumaatti hafuura qulqulluu foon qabeessa hundumaa irratti akka dhangalaasuuf namoota adda addaati
Hafuurri qulqulluun kennaa adda addaa akka kennu nutti dubbataa jechuudha. Qorontos keessattis kanaa kallattiidhumaan nu barreessaa jechuudha. Hafuurri qulqulluun kennaa adda addaa kenneera. Inni kaan dhukkubsataadhaa kadhatee kennaa dhukkubsataa fayyisuu qaba. Inni kaan immoo kennaa wangeela barsiisuu qaba. Inni kaan immoo kennaa wangeela lallabuu qaba. Inni kaan immoo kennaa faarfachuu qaba. Hafuurri qulqulluun akkaataa ofii barbaadetti namoota adda addaatii kennaa adda addaa hireera jechuudha. Kanaafuu raajiin har'as jira yookiin immoo hin hojjeta isa jedhuu fi macaafni qulqulluun raajummaan har'as waldaan kiristaanaa hamma biyya lafaa gidduu jirtutti akka hojjetuu fi akka dhimma itti ba'u macaafni qulqulluun nutti dubbataa jechuudha. Kanaan wal qabsiisee raajummaan akka jibbamu, raajummaan akka ceephaamuu fi raajummaan dhugaa akka hin taanetti soba akka ta'etti diraamaa akka ta'etti akka mul'atu kan godhe tokko raajummaa sobaati. Haadha biyya keenya keessaa waldoota adda addaa keessaa raajonni sobaa jiru jiru. Akkuma kana immoo raajonni dhugaa jiru raajonni dhugaanis jiru jechuudha. Kana yeroo ammaa kana garuu maaltu ta'aa jira? Raajiin dhugaanis raajiin sobaanis walitti qabamee arrabsamaa walitti qabamee cagadamaa yerootti jiru irra geenya jirra jechuudha. Kanaafiyyuu sababa raajii sobaati jennee raajii sobaatti duuluudha jennee raajummaa waan jedhu tuffachiisuu raajummaa waan jedhu ceepha'uu caalaa isa dhugaa fi isa sobaa adda baafnee haasa'u yookiin immoo dubbachuu danda'utu nurra jira jedhee yaadan akka kootti. Kanaafiyyuu sababa raajii sobaatii fi raajii isa dhugaa ceepha'uu jechuun walumatti qabanii cagaduun sirrii natti hin fakkaatu akka kootti. Kanaafiyyuu namoonni tokko tokko gaafa raajota bira dhaqan yookaanis immoo raajota dhukkubsatanis haa ta'u dhimma rakkoo adda addaa qormaata adda addaa keessa galaniis haa ta'u gaafa dhaqanii raajota kadhachiifatan maal gochuu qabu yookiin maal gochuu qabu akka dubbii sagalee waaqayyootti. Har'a gabaabaatti isa kana wajjin ilaallaa jechuudha. Lammaffaa namni tokko raajummaa gaafa dubbatu raajiin isaa macaafa qulqulluu kan bu'uura godhate ta'uutu irra jiraata jechuudha. Raajiin tokko macaafa qulqulluu bu'uura kan godhate miti yoo ta'e giddugaleessa kan godhate miti yoo ta'e raajummaan isaa sobadhaa jechuudha. Fakkeenya tokkoon isinitti nama dhukkubsatee dhufe tokkoon raajiin tokko kana booddee waaqayyo lammaffaa akkasitti hin deebinetti dhukkuba kana sirraa kaaseera jedha yoo jedhee sobataa jechuudha. Tarii har'aa dhukkuba kaleerraa fayyite ta'a. Boru immoo dhukkuba dhiigaatiin qabamuu dandeessa jechuudha. Maaliif gooftaan Yesuus Kiristoos gaafa dubbatu hamma biyya lafaa irra jirtanitti maal qabdu nuun jedha. Qoromsa qabdu, rakkina qabdu, dhukkuba qabdu, wantoota adda addaa chaalenjii adda addaatu nu mudachuu danda'a jechuudha. Tarii har'aa rakkina tokkotti fayyina, tarii har'a dhukkuba tokkotti fayyina, boru immoo kan biraa deebi'ee dhufa jechuudha. Akkuma kanallee yeroo raajummaan raajiin tokko ati hinduutu siin jedha waaqayyo jedhanii raajan ni mul'ata jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf tarii dhukkuba tokkotti fayyuu danda'a namni tokko, namichi garuu deebi'ee hinduu jechuu miti jechuudha. Namni tokko haadha dhukkuba tokkotti onneetti kaleettii fi kan kana fakkaatanii fayyi jechuun namichi sun deebi'ee hinduu jechuu miti. Namichi sun guyyaa tokko deebi'ee duun isaan oolu jechuudha. Kanaaf hinduutu siin jedha waaqayyo gaafa jettu bara tarii dhukkuba ammaatti si fayyisaadha ta'uu danda'a garuu namni deebi'ee hinduu jechuudha. Raajonni gaafa dubbattanis gaafa haasoftanis sagalee waaqayyo ogummaadhaan yookiin immoo bifa macaafa qulqulluu bu'uura godhateen dubbadhaa hin ta'u taanaan raajummaan keessan raajii dogoggoraa isin jalaata jechuudha. Sababii isaa namni hindu'a. Namni hinduun addunyaa kanarra hin jiru namni hundumtu. Kanaafiyyuu gaafa raajummaan dubbatamu sagalee waaqayyoo macaafa qulqulluu bu'uura godhachuudhaan dubbachuu danda'utu nurra jiraata jedhee yaada. Inni lammaffaan immoo Yesuus Kiristoosiin kan ulfeesse yookiinis immoo Yesuus Kiristoosiin ulfina kan kenne bu'uura kan godhate ta'utu irra jiraata. Raajiin dubbatamu yookiin dinqiin godhamu fayyinni godhamu tokko maqaa nama tokko guddisuudhaaf, nama tokko sooromsuudhaaf, nama tokko ol qabuudhaaf yoo ta'e inni kun dogoggora guddaa ta'a jechuudha. Kanaafuu dinqiin godhamu, raajiin hojjetamu, wanti hojjetamu hundinuu ulfina maqaa Yesuus Kiristoosiif ta'utu irra jiraata jechuudha. Namni tokko akkuma sila isinii kaasee dhukkubsatee mana kadhannaa yookiis immoo raajii tokko kadhachiifate yoo ta'e maal gochuutu irra jiraata. Inni jalqabaa qorichi yookaan yaala barbaachisu addaan kutuun irra hin jiraatu. Ani akkasitti naman. Namni tokko yeroo sana waan hundumaa ofirraa shaaranii ani fayyee jechaa utaalaa girimisaa deemuu isaanii jajjaruun nurra hin jiraatu jechuudha. Dhannee dhuguma fayyummaa keenyaa mana yaalaa dhannee qorachiifnee ilaallee dhuguma fayyinni sirriin nuti waaqayyo har'as waaqa hojjetuudha waan ta'eef har'as waaqa akkuma kanaan dura ergamootaanis gooftaa Yesuus Kiristoosis namni fayyaa ture har'as namni hin fayya boris namni itti fufee hin fayya jechuudha. Garuu maaltu ta'uu qabaa namni tokko fayyummaa isaa mana yaalaa dhaqee erga of qarachiise booddee fayyummaa isaa dhugaa erga ta'ee
wantoota sana barbaachisu yoo hakiimonni yaala irraa baasan rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Garuutu dhaqee of hin qorachiisin achuma fayyeera jedhanii ol utaalanii gad utaaluun suni sirrii natti hin fakkaatu. Kanaafiyyuu hamma nuu danda'ametti Waaqayyoon kadhachiifachuun sirriidha. Yaalii barbaachisus itti fufuun keenya qajeelaadha jedhee yaada. Inni lammaffaan immoo namni hundumtuu kadhatti itti fufuu qaba. Har'a dhaqxee kadhachiifattee tarii har'a hin fayyin jechuun boorii deebitee hin fayyitu jechuu waan hin taaneef har'as kadhachiifachuu ofii keetiis kadhachuu itti fufuutu nurra jiraata. Atis itti fufuutu sirra jiraata jedhee yaada. Inni kan biraan immoo raajummaa nutti dubbatame sana qorree yookiin dubbii nutti dubbatame sana qorree ilaaluutu nurra jiraata. Dubbiin sagalee Waaqayyoo kana nutti dubbata. Raajonni tokko jiru. As keessaa saba kana keessaa jirtu na qoraa jirta jedha Waaqayyo. Hafuura karaa sin eekama sin rukutaa bakka kaan sitti buusa yeroo jedhanii namoonni tokko dubbatanii ilaala. Sagalee Waaqayyoo gonkumaa raajonni akkasii raajota dhugaa miti. Waaqayyos akkas jedhee hin dubbatu isin namoonni sin rukutaa akkasii godha hin qorin jettan kun yaada mataa keessanii dubbataa jirtan. Siittima yaada mataa keessaniiti kan isin dubbataa jirtan. Waaqayyoo dhuguma hin dubbata. Garuu dubbii macaafa qulqulluudhaan raajummaa macaafa qulqulluudhaan waan dubbannu macaafa qulqulluudhaan akka qorree fudhannu nu jajjabeessa jechuudha. Macaafa qulqulluurraa mee tokkoffaa Tasalonqee 5:21 baafannee dubbifannu. Dhaggeeffadhaa 5:20 hanga 22tiin isinii dubbisaa akkas jedha. Wanta Waaqayyo namatti mul'ise himsiisuu hin tuffatinaa. Wanta Waaqayyo namatti mul'ise himsiisuu maal hin ta'inaa hin tuffatinaa. Eeshi itti dabalee maal jedha garuu waan hundumaa qoraa isa gaarii jabeessaati qabadha waan hamaa ta'e dhiisaa. Isa gaarii ta'e jabeessaa qaba. Isa hamaa ta'e garuu dhiisaa isa sirrii hin taane dhiisaa. Kanaafuu raajummaan tokko dubbii sagalee Waaqayyoo kana yookiin macaafa qulqulluudhaan qoramee ilaalamuutu irra jiraata. Sababii kanaatiif wanta namni sitti dubbatu erga namni sitti dubbatu tokko akkuma bishaanii dhuddu yoo ta'e deemtanii dhuma irratti kan miidhamu isin ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu dubbii nutti raajame dubbii nutti dubbatame tokko sagalee Waaqayyootiin qorree yoo fudhannee ilaalletu barbaachisaadha. Gaariidhas nu fayyadas jechuudha. Kanaafiyyuu namoonni miidiyaa hawaasaa kanarratti dhimma raajummaa wal qabatee wantoota adda addaa dubbataa jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf immoo isin dubbii sagalee Waaqayyootiin qoraa fudhadhaa. Nama sin arrabsinaa, nama sin arrabsinaa, maqaa namaas wantoota adda addaa gootaniitu jechuu baattanii dubbiin sagalee Waaqayyoo maqaa nama balleessuu nama dheessuus waan dhowwuu fi isa kanarratti of eeggannee gaariidha. Keessumaa yoo tajaajiltoonni waldaa kiristaanaa keessatti har'a tajaajilu dubbii sagalee Waaqayyoo barsiifnuu fi lallabnu utuu of eegganne jechuun yoo danda'ame nama sana kallattii argachuudhaan waan itti dubbatamuu qabu waan inni sirreessuu qabu qajeelchuun keessaan barreessuufiin yoo danda'ame gochuudha. Kanarraa kan hafee warra ormaa wajjin warra gooftaa Yesuus Kiristoositti hidhamannee wajjin nama tokko walumatti qabanii akka barbaadan arrabsuun akka barbaadanitti maqaa isaa fuudhanii waan waldaa keessatti kana godhe sana godhe jedhanii wantoota adda addaa fidanii maqaa nama balleessuun tokko namicha duwwaatu hin taane maqaa wangeelaa balleessuu maqaa waldaa kiristaanaa balleessuu maqaa Yesuusiin arrabsiisuu ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu walumatti qabne sababa raajummaatii fi waldaa kiristaanaas kiristaanummaas Yesuus Kiristoosis akka hin arrabsiifnetti ogummaadhaan namoota obiraa qabnu raajota obiraa qabnu utuu gorfannee utuu karaa qajeelaa ta'ee waan tokko sirreessifnee gaariidha jechuudha. Kanaafiyyuu dhimma raajii masaratii wajjin wal qabatee raajii masaratiin kaleessa dheengaddaa namoonni ittiin fayyaa turaniiru namoonni dinqiin adda addaa ittiin ta'a ture. Dhugaadha jechuudha inni kun. Tarii immoo namni hin dogoggoru yoo jenne namni hin dogoggora isaarraas hin barataa jechuudha. Kanaafuu yaada kana akkasumatti qabadhaatii viidiyoo kana immoo namoota baay'ee bira akka ga'uu fi sheerii godha. Akkuma kanallee yaada yoo qabaattan gaaffii yoo qabaattan asirratti wanti akka isinii dabalu barbaadda yoo jiraattanii koomentii irratti yaada keessan naa barreessuu hin dagatinaa. Hamma dhumaatti obsitanii warri hamma asitti daawwattanii Waaqayyo bara keessan jireenya keessan hundumaa haa eebbisu. Nagaa Waaqayyootiin tura. Araarri guddaadha. Araarri guddaadha. Araarri guddaadha. Araarri guddaadha. Araarri guddaadha. Ilma keessa fannoorra ola ilaali. Ilma keessa fannoorra ola ilaali.
biyyi kun akkamitti itti fufaa gooftaa keenya dhalli namaa maaf wal nyaata